Așa ma harca funi ha ca multen ca bajam tot da u tot ati viharari o dugal gala ca neca bani gama ca isan de hani tijera. Dukuba coronavirus tisuf dende ti umani gudisa kudurale ja aman gati nisani dabala mi jira ja ami tijera. Hata umale o geyilen a ca dubataniti dukubicha tisuf gosni nyata adabe a ca hinjira ipsun. Kana sababa gwa lachun ka mota dabali taisani rati motu mantar ka fi barbaci sate fudachu a ca kabus ipsa mi tijera jachun. Hidaya fuaditu walitik indese balina saa katianu tisinif deesina. Ogeyilin aka dubataniti lukubak ama itisu sirna sorata irrajil kabe wantota fayyale sa hordofu ni gorfamu. Sorata vitamin C kabu soratamun virusi kannin akak akke ofira itisuf kangargaru taonis ni amanama. Tutok ullubbi adi zinjibirli fi shifun kudralen kunnin gati nisani dabalu. Ejansi sab kunnamti ummatana anno harari turti magala harar keisa nane ilalin hubachundan dami tijra. Hata ogaru kudralen kunnin gutu mangututu virusi korona itisuf yukani mo fayyisu ni. Nidandan koronon jau aka hinjire, hospitala hiot fana ti specialistin rukub sa tota tasa, Dr. Nathan Mulu Burhan ibsani tijiru. Ahun bawan nanet, virusu tafash, batafash ni natano. Eyen dukubichi kan mihdu kamota hargansuti. Kanena kak ullubi adi tuto fi jenjamil fayadamun barba chisada. Garo dukubicha ni fayisa yechumiti. Akada bata fayati kanagorsina. Den ahun balo nagar inga annam akram. Yana nitakamu malati. Dr. Nathan kanumo jiwal kapsisunis virusi chaiti su furman ni gudan kulkulina dunfa egga chufi hariro namoto linkaban hir isu irratit yefachun aka barba chisu hubach sanitijran. Bawana anet sawu yegilin sen no metabek ya dimilik ritayo bachun sawu ba fata imamtat raj alangaru ilminama kulkulina dunfa egechu qaba namoni malaton ratti mulate garabu fata fayya de moto raegama waliti dufenya namota walin qabanis hirisu daqabu kan qabames gara dabata fayyati de modan office bararudan namota birolle bararutu raegama intana effective arangu. Sababa coronavirusitin gati kudura fi mudura irratti dabalun gurgurun barbaachisa akka hin taane fi mootummaanis warreen dabali gati taayisan irratti tarkaan fi barbaachisa fudhachuu akka qabus eerame tijira. Hawaasni rifaatu dhiisuun of eeggannoo barbaachisu taasisu akka qabu hospitaala ispeeshaalistii yoo faanaatti ispeeshaalistiin dhukkubsattoota yeroo tasaa Dr. Mulaatu Birhaan ibsanii tijiran jechuun amma siidaa fuaditu walitti qindeesse bal'inasaa Alam Gammachuu akkatti aanutti isiniif dhiyeessiti. Dukkubni virusi corona gara Itoophiyaatti ega seenirraa eegalee virusicha akka hin babal'anneef sochiileen gara garaa godhamaa jiru. Kanuma bu'uura godhachuudhaan naannoleettis hojiileen gara garaa hojjetamaa jiru. Hospitaala ispeeshaalaayizdii hiyoot faanaatti ispeeshaalistiin dhukkuba tasaa Dr. Nathan Mulu Birhaan akka ibsanitti dukkubni virusi corona gara qaama keessaa akka seenee mallattooleedha kan jedhaman keessaa ho'ii qaamaa dabaluun isa tokko jedhanii jiru. Ta'us kun namoota hundarratti kan hin mul'anne ta'uu fi ho'ii qaamaa dabaluun koronaan qabamoo akka hin taanes Dr. Nathan himanii jiru. Itti dabalunis doktarichi koronaan iddoo qorraatti yeroo dheeraaf turuu akka danda'u himuun kana jechuun iddoo ho'i jirutti hin mul'atu jechuu akka hin taanes himanii jiru. Vaayirasichi namoota umriin isaanii raage fi namoota dhukkuba biraan qabaman daran miidhuu akka danda'u kan himan doktarichi ta'us namoonni sadarkaa umrii kamiyyuu keessa jiran of eeggannoo barbaachisu gochuu akka qabanis dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Hawaasni yeroo shakkiin dhukkuba koronaa isa mudatetti buufata fayyaa naannoo isaatti argamu deemuun ho'a qaama isaa ilaallamuu akka qabus doktarichi dhaamanii jiru. Dabalataanis namni dhukkuba koronaatiin qabame wal'aansa fayyaa yoo argatetti carraan fayyuuf qabus achumaan dabaluu akka danda'us doktarichi himanii jiru. Xumura irrattis vaayirasii koronaatiin qabamuun du'uu akka hin taane kan himan doktarichi hawaasni miira tasgabbaa'een tuttuqqii namoota biroo waliin qabu hir'isuun qulqullina dhuunfaa fi harka dhiqachuu irratti xiyyeeffachuu akka qabus waamicha isaanii dhiyeessanii jiru. Eegaan kabajamtoota daawwattoota TV Harari oduun galgala kanaaf walitti qindeeffannee kanuma oduu wajjin isaan tatannaa tasfaayitiin ture qophiileen TV Harar kanneen hafanitti fufanii turti gaarii halkan gaarii.